أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأما بعد. إن شاء الله برنامج كينيا إني هرا كتاب مفتاح التجويد الرا واهي أحكام نون ساكنة في تنوين الراء جرا جتون. سؤال جافي: ما الإدغام؟ مالي إدغام جتون مالي؟ جواب بسادة: لغة إدغام جتون أكسر اللغة فأنا ربفات إدغال الشيء في الشيء، وان تك kitaaba fuutee borsaa kee keessa naqxa. Idgaama goote jechuudha. Galee awwaaltoo jechuudha. Waan tokko keessa naquu. Nama tokko qabdee mana hidhaatti hoggoo oolatti maal goote? Idgaama goote jechuudha. Galee akkasidha. Yookaan hoo uffatuma wayii fuutee saantaa keessa galchite. Kitaaba wayii fuutee biffee keessa galchite. Qodaa wayii fuutee biffee keessa galchite. Maal jedha goote? Idgaama keessa naqxe jechuudha. Wal keessa naquu jechuudha. Quba kee fuutee wal keessa naqxe idgaama jechuudha. Waan tokko keessa naquudhaan idgaama jedhan. Kuni ibsinni kuni akka seerluga afaan Arabiffaati. Siigalee mutlaqan akkuma waliigalaatti waan tokko keessa naqu. Mutlaqan jechuun akkuma waliigalaatti jechuudha. Wasxilaahan ammoo idgaama jechuun akka isxilaaha seera yookaahuu akka heera warra tajwiidaatti idkhaalu naquudha. Oloo figa inni gadii kun isaa miti. Sararaa gadii isaa miti. Idkhaalu harfin saakinin, harfi sukuunaa naquudha, fi harfin mutaharrikin, harfii harakaa qabdu dammaas haa ta'u harakaan kun haraka jechuun maal? Fathaa, kasraa, dammaa kanaan harakaa jedhama. Kanaafuu harfii sukuuna qabdu naquu, fi harfin mutaharrik, harfii yookaan qubee fidala harakaa qabdu keessa naquu, bihaysu yasiiraan, wayta tahanu isaan lameen, harfan waahidan, harfii tokko gaafa wal keessa naqamanii gaafa harfii akka harfii tokkoo ta'an. Harfa waahidan jechuun akka harfii tokkoo gaafa ta'an, mushaddadan, shaddii ta'anii jabeeffamanii. Maaliif? Kullu mushaddadin harfaan jedhan, wanni shaddii qabu hundi isaatu harfii lamarraa walitti ijaaramee jedhan. Kanaafuu mushaddadan kan shaddii qabu haala ta'een, yartaficu lisaanu anhu, inni namaa ol fuudhama, anhu jechuun qubee sana dubbisuurraa, irtifaacatan waahidatan, ol fuudhamiinsa tokko. Akkas jechuun fakkeenyaaf wala doo gaafa jennu, fakkeenyaaf غير المغضوب عليهم ولا ضو, arrabni bakka tokkotti ol fuudhamuu jechuun ولا الضالين gaafa jennu, harfiin sun silaa harfii daadii sukuunatu daadii fathaa qabu keessa dhaqee naqama. ولا الضالين taasila. ولا الضالين asliin isaa akkas. ولا الضالين kan harfiin daadiin inni duraa sukuunni suni maal keessa naqame? Daa isa jedhu keessa naqamee walab gaafa jedhamu, akkuma nama qubee tokko dubbisee irraa ol fuudhamaaru, arrabni keenya daadii sanarraa ولا الضالين yeruma tokkicha ol fuudhama malee daadii lameen irraa daadii lamatu jira jedhamee yeroo lama ولا الضالين jennee yeroo lama arrabni bakka sanatti hin deebi'u daadii dubbachuudha. Maal godhaa? Yeruma tokko dubbata arrabni. ولا الضالين. Galee akkasi. Haaya. Idgaama akka seera lugaa afaan Arabaatti barree, akka seera tajwiidaattis barree, amma maaltu nu hafee? Idgaamni kun qubee meeqatu idgaama tahuu danda'a? Qubee 29. Su'aal, gaafi: في كم حرف, qubee meeqa keessatti, يكون الإدغام, idgaamni argama? Qubee meeqa keessatti idgaamni argama? جواب: في ستة أحرف, qubee jaha keessatti, مجموعة, walitti qabamtuu kan taate qubeen jahan sunuu, في يرملون jecha jedhu keessatti. ينملر jechi jedhullee ni jira. Bakka raa'ii nuunii fidee. Bakka nuuni raa'ee fide yanmulara jedhus ni jira. Yarmaluuna barbaachisaan keenya maali? Qubeeluma jaan argachuu. Haya, qubee meeqa idghaamni qubee meeqa qaba jenne? Qubee jaha qaba jenne. Idghaamni kun ni qoodamu hin qoodamu ni qoodamu. Akkamitti su'aal gaafi kam qisman qooda meeqatu jira lil idghaam idghaamaaf. Al ahrufi sitta qubee jahan kana keessatti bakka meeqatti qoodamee argama? Jawaab deebisaa qismaan qooda lamatu jira. Qismuun bighunna. Qoonni tokko bighunnatin ghunnaadhaan idghaama gunnaa qabu. Fi gunnaa jechuun maal ree? Gunna jechuun sawtun laziidun yakhruju min al-khayshum jedhan sagalee xiqqoo funyaan keenya irraa baatu. Sagalee gungummii san jennu san yeroo kam miimii fi nuun keessatti argamti. Qismaani bakka lamatti qoodama. Qismuun bigunna. Qoodaan tokko qubee jahan idghaamarraa qoodaan tokko gunnaadhaan gunnaa wajjin yeroo idghaama goonu san wal keessa nannu san gunnaa wajji qaba. Fi arba'ati ahruf qubee afur keessatti. Minhaa qubee afran sanarraa majmuucatin qubee jahan sanarraa majmuucatin walitti qabamtuudha fi yuuminu yuuminu jecha jedhula. Yuuminu jaharraa meeqa dhiisne ree? Yaa waaw miimii fi nuun yeroo jaharraa fudhannu meeqatu hafe? Lamatu hafe jechuudha. Qubee idghaamaa jahan irraa qubeen afur idghaamaa wajjin gunnaa wajjin idghaama godhama. Wa qismun bighayri gunna qoodaan tokko immoo bighayri gunnaadha. Gunnaadhaan maletti. Fil harfayn al-baaqayn harfii lamaan hafan lameen keessatti. Wahuma isaan lamaan allaamu warraa laamii fi raa'iidha jechuudha. Bisharti shartii an yakuuna tahuutiin al-mudghamu inni naqamuu fi wal mudghamu fiihi inni keessa naqamuu bikalimatayni jecha lamarraa gaafa argaman. Sigalee laamii fi raa'iin sunuu idhaarri jechuudha. La idghaamni shartii kamiin idghaama godhamaa? Gaafa inni keessa naqamuu fi inni silaa keessa inni keessa galaaruu fi inni keessa galfamaaru kuni maal ta'uudha qaba? Jecha lama ta'uu qaba. In kaanaa bikilma jecha tokkorraa yoo ta'an wajaba idhaaruhu idhaara godhuun dirqama. Wadhaalika idhaara godhuun kan dirqama seen kami? Fi qawlihi ta'aalaa jecha Rabbii keessatti addunyaa addunyaa gaafa jennu adduyyaa jechuu hin dandeenyu jechuudha. Addunyaa hin ta'u. Wabunyaan jecha tokko keessatti kanaafuu kun idhaara ta'a malee idghaama hin ta'u. Wabuyyaan hin jennu. Waqiwwaanus hin jennu. Wasuwwaanus hin jennu. Walaa khaamisa lahunna shan isaaniif hin jiru. Jechi silaa idghaama ta'uu malu nuunii saakinaa boodaan jechi wahii dhufee kan idghaama hin taane, nuunii saakinaa boodaan qubeen idghaamaa dhufee kan idghaama hin taane jecha afran kana Quraanuma keessatti. Egalee su'aal gaafi mal iqlaab? Iqlaaba jechuun maali? Jawaab huwa inni lughatan akka seerlugaa afaan Arabiffaatti tahwiilu shay'an wajii waan tokko akkaataa isaarraa garagalchuu. Namtichi tokko uffata osii oofa gara dudduuba gara keessaatti garagalchi maali? Akkaataa isaarraa jijjiire jedhama jechuudha. Egalee mana tokko diigee gara tokko ta'e jedhe akkaataa isaatti jijjiire jedhama. Makiinuma tokko fuudhee kara kanatti jijjiire akkaataa isaarraa jijjiire jechuudha. Istilaahan istilaahatti immoo akka seera tajwiidaatti iqlaaba jechuun qalbu nuuni saakina nuunii saakinaa jijjiiruudha. Qalbooti kitaaba. Nuunii saakinaa jijjiiruu garagalchuudha. Awit tanwiini yookaan tanwiina miiman miimii mukfaatiin dhokfamtuu taate fil lafzi yeroo afaan hin dubbannu miimii dhokfamtuu taate wahii laa fil khatti barreeffama keessatti miti. Sigalee yeroo lafziin dubbattu miimiin sun hin jirtu. Laa fil khatti khattii keessatti miti, yeroo khattiidhaa ni mul'atti. Bawal jijjiire bakka kanatti nuunii saakinaa yookaan tanwiina jijjiiruun miiman miimiti miiman mukfaatan miimii dhokfamtuu taate fil lafzi lafzii keessatti dhokattuu laa fil khaxi yeroo afaan hin dubbannu laa fil khaxi. Barruu keessatti miti. Silaa barruu keessatti dhokattee lafzii keessatti mul'attu jechuudha. Mukfaatin fil khax, barruu keessatti dhokfamtuu. Ammoo hoo laa fil lafzi jechuu ture. Lafzii keessatti dhokfattuu miti. Yeroo lafzii hin jennu, afaan hin jennu, dubbachuu jirra kan. Dubbachuu jirra. Khaxii keessatti hin jirtu. Ma'a muraa'aati al-ghunnati fihimaa, isaan lamaan keessattuu gunnaa eeguudhaa wajjinii. Nuuni saakinaa fi tanwiina yeroon nuti iqlaaba goonu qubee meeqa biratti iqlaaba goona ree? Su'aal: cinda kam harfin yakuunu al-iqlaab? Qubee meeqa biratti iqlaabni ta'a? Jawaab: cinda harfin waahid, harfii tokko biratti, wa huwa al-baa, baa biratti jechuudha. Kanaaf kanaamaan raawwanna. Sallallahu wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.